جوتا كورنن دربن تيغالين بري بيلند بافري في بيلند ديكدميشن ولي ولي تقبمو منستر غالي وني بيكسس አበኙ ታፊ ሰና ኢትዮጵያ ዱኛት ቤክስ ሱፊ ቱሪዝም ቢያቴች አላት ጭምሱዳፍ ርማናን ምሰንሶ ተጠለውታ አለመፋ ሙርቴ ሰራጀነም ሮቢያላትን ኮሪያን ከባው በኖንም ቶልቼ ፈየደሙዳን ቴክኖሎጂ በላሎላ ሙደቱር ሱዳፍ ገርጋሩ ፎምስ ተ አከም ኦልተን ከበጀምቶ ተዳውቶ ተከኛ ቲቪ አፋኖሮ ሙራ ኦድወን ገልገለ ከናፍ ቀበነ ስንት ምናኑላና ያደሳቲ ኖጅን ትራስን እንጀና ኦዱ ጀልቀባቲን መንመሪ በከቦታ ኡመታ ወጥነ ለብሲ ሲሲስቱ ቀረጣ ደልዳላ አላረት መሪያቹዳን ኮሬ አቢድ ሞታ ከሮራ በጀታፊ ፋይናንስ ቲፊ ቀጀልቸራ መንመሪቻ ወልገይ እድሌ ድግደሚ ቶርበፋ ሀርጠታይን በርባች ሱማ ለብስቻ ውጥኔ ለብሲ ሲስቱ ቀረጣ ደልዳል አላረቲ መሪያቴ መንመሪቻ ቲዋማኒ ሞቱማ ተስፋይ በልጅጌ በርባች ሱማ ለብስቻ ረቲ እብሰክንኒሩ ካዮን ውጥኔ ለብሲ ሲስቱ ቀረጣ ደልዳል አላቆጳይኩን ድሬዮታ ላፊ ብየኬሳ ጫላት ከን ኦነችሱ ተውዱበተኒ ከነመሬስ ኢንዱስትሪ ኦም ሻፊ ኢንቨስትመንት ጀጀቤ ሱዳፍ ከንገርጋሩ ተውሲብሰኒሩ መንመርቻ ስውጥኔ ለብሲ ቆጳይ ከንረቲ ኤርጋ መሪያቴ ቦዳ ባልናነካ ቁረተሙ ፊ ላለሙፍ ኮሬድ አቤድ ሞ ተከሮራ በጀታፊ ፋይናንስ ቲ ቀጀልቸራ ኢትዮጵያ ፊ አዘርባጃን ሞታ ፈደውማ ድነግደ ምርከነሰን ረት ወልተንሳኑ ጀቹዳፍ ወሊገለኒ ሚኒስተር ሙሜታና ተመስገን ጥሩነ ሚኒስተር አዲነግደ ቢየቲ ሚካኤል ጃባሮፍ ወሊመረተኒሩ መሪከናን ሞት ፈደውማ ድነግደ ቢዮ ተለማኒ ምርከነሰን ረት ወለውኖ ጀቹዳፍ ወሊገልተ ረጋሙ ሚኒስተር ሙሜታና ተመስገን ጥሩነ ሂመኒሩ አዘርባጃን ጨራምሶማ አመንሲሳ ኢትዮጵያ ጅሩት ፈይደሙዳን ከሰቱ ገሊ ጉድሱ ኢንቨስትመንት ፎጅሌ ተርሲሞ አረቲ ሙጠኖ ቀብዱ ቆዱዳ ፈዲ ቀባቹ ሸኤረኒ ደብልታንስ ጨራ ወለን ምሶሙቲ ፈይደሙዳን ወልተ ኢንሳን ሆጀቹዳፍ ኩተኖ ቀባቹ ገመቶረ ሚዲያ ሐዋስማ ሳኒቲን ኢፍሰኒሮ ጆታ ኩርነን ደርበን ገሊን ብሬ ቢሊየን ዲባፍሪፊ ቢሊየን ዲክደሚሽን ኦድወልት ቀበሙሳ ሚኒስተር ገሊ ወኒ ቤክስሴ ራዊ ሚኒስተር ቻከን ጆታ ሰግለን ደርበኒፊ ከንጃ ኤብላረቲ ሚዲያ ሊዳፍ ሚኒስተር ቺፕሰከኒራ ምርከና ታደሰ ሚኒስተር ገሊ ወኒ ራዊ ሚኒስተር ቻከን ጆታ ኩደን ይላልችሱን ሚዲያ ፍሰከነ ኢፕስቻከን ከነን ሚኒስተር ገሊ ወኒ አይናለም ንጉሴ ጆታ ኩነን ደርበኒት ገሊን ብሪ ቢሊዮን ዲባፍሪፍ ቢሊዮን ዲግደሚ ሻንቱካላ ማቶርቦል ተቀበሙፊ ኩኒስ ካሮረቀበሜ ወጅወል ብረቀበሜ ወላለም ራዊን ሐርከሰገልተሚ ጃ ቱቃዱ ዋሰዲተው ኢፕሰን ራዊን ኩን ከምበረደር ቤሮ ወልፈካታ ወልብረቀበሜ ሮላለም ሐርከ ቁዳፉር ቱቃቶር በሰደት ጉድና አገርሲሱስ ሂማኒሩ የሚያዚያን ወር ጨምሮ በ2016 በጀት አመት ከንጂ አይኤ ብላ ደበለቴ ባጀታ ኩመልማፍኩ ደጃ ጂኦተ ኩደን ከሰቲ ብሪ ቢሊዮን ዲባፍሪፊ ቢሊዮን አፍርተሚ ለማፊ ሚሊዮን ሰደተ ሚሽን ሰሳቡፍ ከሩርፈኔ ከነከሳ ብሪ ቢሊዮን ዲባፍሪፊ ቢሊዮን ዲግደሚ ሸኒፊ ሚሊዮን ዲግደሚ ቶርባ ኢበንታ ሰገልተሚ ጃቱ ቃሰዲ ሚልከሱን ደንዳሜራ ባጀታ ድርቤን ወልብረ ቀበሜዮ ኢላለሙ ብሪ ቢሊዮን ሸንተሚ አፉር ቱቃ ቶርባ ተሚ ቶርባ ኢበንታ ኩዳፉር ቱቃ ቶርባ ሰደት ጫልማቀባ ጄ ቢላ ብሪ ቢሊዮን ሸንተሚ ቶኩ ቱቃ ሸንተ
sassaabuuf karoorfamee birrii biliyoona 51 tuqaa duwwaa 7.59 tuqaa 1.6 sassaabamuun akka danda'ames ibsaniiru. Ji'oota kurnan darban naannoleef karaa mana maree federeeshinii birriin biliyoona 49 tuqaa 1.4 kan qoodame yoo ta'u, kan bara darbe yeroo wal fakkaataa irraa birrii biliyoona 10 tuqaa 4.4 jechuunis 26 tuqaa 98 caalmaa qabaachuu ibsaniiru. Nama birootiin ji'oottan 10 darbanitti to'annoo gaggeeffameen meeshaaleen kontiroobaandii birrii biliyoona 11 tuqaa 81 tilmaamaman to'atamuu fi namoonni akka kanarratti hirmaatan 745 to'atamus ibsaniiru. Kaffaltoonni gibiraa gibira isaan irraa eegamu hubatanii sirnaan akka kaffalan taasisuuf hubannoo kennuu dabalatee hojiileen garaagaraa hojjetamuu kan yaadachiisan Adda Inaalam karaalee galiin ittiin sassaabamu dijitaalessuu, tajaajila bakka tokkoo bal'isuu, oodiitii galii dhaabbilee gaggeessuu, namoota galii dhoksaniif waliin dhaan irratti olaantummaa seeraa mirkaneessuu fi maddoota galii jiran hunda dhaguuganii fayyadamuuf hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Hojiilee seerota kabachiisuu fi seerota taaksiif bitamuu mirkaneessuun kunneen kan agarsiisan ammas seerota taaksiif bitamanii kanneen gibira kaffalan akkuma jiran sirna taaksii keessatti qaamoleen seera cabsan akka jiran kan mul'isu waan ta'eef asirratti hojii guddaa hojjechuun akka barbaachisu agarsiisa. Yeroo dhiyoodhaas wanti argaa jirru dhaabbilee wajjin qindoomina qabnuun galii taaksii dhoksuun yookaan kontiroobaandii irratti hirmaachuun hooggantoonni qindoomina qabaannaan hojjettoonni damichaas qindoofnaan to'achuuf humnaa ol ta'ee itti fufuu akka hin dandeenye bu'aaleen jajjabeessuu hedduun argamaa jiru. Damee lameenifuu fooyya'insi dhufaa jira. Naannolee kontiroobaandiif saaxilamoo ta'anis hooggantoota wajjin mariilee taasifamanii fi bobbii kennameen bu'aaleen murteessoo ta'an argamaa jiru. Kanas cimsinee itti fufna. Yeroo itti aanuttis karoora qabame guutummaatti milkeessuu, qophilee dursaa karoora bara 2017 taasisuu fi galii walitti qabuuf teekinooloojiitti fayyadamuun xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'us ibsaniiru. Qabeenyawwan gurguddoo fi seenaa boonsaa Itoophiyaan qabdu sirnaan addunyaatti beeksisuuf irraa fayyadamuun barbaachisaa ta'uusaa kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee hubachiisan. Lammiilee Itoophiyaa dhaloota lammaffaa waamicha biyyaa kan marsaa lammaffaa fudhatanii gara biyyaatti dhufan waliin yaadannoo injifannoo Adawaatti mari'atameera. Tewodiroos Tolaa. Itoophiyaan seenaa boonsaa fi qabeenyaawwan gurguddoo qabdu addunyaadhaaf caalmatti beeksisuun haala danda'amu irratti mari'atameera. Marii kanaanis Itoophiyaanonni dhaloonni lammaffaanii fi bakka buutotni isaanii waamicha marsaa lammaffaadhaaf fudhatanii gara biyyaa dhufan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee, ministeerri turizimii ambaasaaddar Natsee Caaliin marii paanaalii kana irratti qooda fudhataniiru. Kantiibaa Adaanech marii kanarratti dhalootni fi lammiileen Itoophiyaa dhaloonni lammaffaan biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiraatan biyya isaanii beekuu qabu, beekanis beeksuu fi misooma biyya isaanii irrattis caalmatti hirmaachuu akka qaban hubachiisan. Idimeachin mulu sinzafnillati karrabnoon abbaayin magaddaf yechaalni tuluddoonana innaantan micamroo nao tasaatfaachuubbatan. Umri keenya guutuu sirbaa fi kan turre ammatti hidhala gabbaa milkeessuu dandeenyerra. Kun isinis dabalateeti. Lammiileen Itoophiyaa fi dhaloonni biyyattii kan piroojektii kanaaf hin gumaachin hin jiru. Yoo wal taane dhimmoota seena qabeeyyii waan hin danda'amne fakkaatan ni dandeenya. Yoo waliin dhaabbanne waan hawwin hundaa ni arganna. Waliin hojjennu, waliin mari'annu. Itoophiyaan hindimmalakkatu, hindiyaawu, hindiyaawuqu, hindamittaarabu, himnataallan, heen bichaa dallam, nu hagaraachuu laa siru. Itoophiyaan biyya seenaawwan boonsaa kanneen akka injifannoo Adwaa fa'aa qabdu ta'uu eeranii kanneenis sirnaan beeksisuutu barbaachisaa jedhaniiru kantiibaan magaalattii Adaanech Abeebee. Itoophiyaan ammatti jijjiirama guddaa keessa jiraachuu dhaloota lammaffaaf kan ibsan kantiibaa Adaanech dhaloonni biyyattii amma jiranis seenaa boonsaa kan mataa isaanii hojjetaatii jiraachuu ibsan. Dhaloonni lammaffaanis kanuma hordofuu qabu jechuun hin dhaamaniif. Barkaataa yaa Itoophiyaa afuri taarikochi Itoophiyaan bagaaraa eeganabbuuti Itoophiyaan bagaaraa eesarruuti. Lanyaa yaastalaallafuullan zaareen biyya tasarraa yaallawun dinqa. Seenaa boonsaa Itoophiyaanonni waliin hojjetan kan waliin ijaaranii nuuf dabarsan hedduutu jiru. Nuti sanatti boonuun dhaloonni amma jirru seenaa mataa keenyaa hedduu hojjetaa jirra. Carraa gaarii qabnu beeksisuu qabna. Hojiilee jajjaboo hojjechaa jirra. Rakkoon yoo jiraates biyya tokkitti qabdanitti dhiyeenyaan hojjechuu qabu. Ruqee mi warawwara mi nagaraawun attasmu wuxaa wuradas binoor maalli fataawna. Ministeerri Turiizimii Ambaasaaddar Natsee Caalii waamicha ministeera muummee Abiyyi Ahmediin lammiileen fi dhalattoonni Itoophiyaa hedduun marsaa tokkoffaan gara biyyaa dhufuu yaadachiisan. Dhufanittis eenyummaa fi seenaa isaanii baruu fi barsiisuu ibsan. በዚህ ሁለተኛ አዙር ደግሞ አሁንም በጣም በርካታ ኢትዮጵያውያን ከተለያዩ ዓለም ክፍሎች መጥተው በተለያዩ ኢቨንቶች ላይ እየተሳተፉ ይገኛሉ።
ዋሚቸ መርሳ ለመፋ ዳሎተ ለመፋ ከናን አመስ ኢትዮጵያኑን ባይን ኩታሊ አዱኛ ገረገራ አራፉን ዲሞተ ገረገራ ረትርማታ ጀሩ ከናፍ አስረትርማቹን ኢዶወን ሴነቀበይ ቢየቲዎቹ ደንዳኒሩ ኩኒስ ማሉማ ሳኒፊ የኙማ ቢያይሳኒ ጫልመት ያከውበተኒፊ አከቁረተኒፍ ኢሳን ገርጋራ ጫራ ጉዳዳ ቢያይሳኒ ተጃጅሉ ዮከን አከጃለተን ጎቹፍ ቱሪዝም ይጀቸበይ ሱፊስ ቡዋ ጉዳ ቀበጀቹዳ ዋሚቸ መርሳ ለመፋ ዮካን ዋሚቸ ሴና ራሁንዴ ከስተን ቤካ ጀዱኒስ ሄዱን ገራብያ ገለኒሩ ዋናው ቆንቃይ አርብኛ ስለሆነ ማስበው ስመለስ በአርብኛ በደንብ መስተዋወቅ አለብኝ። አፋን ኮከን ጀልቀባ አፋን አረባች ዮንዴ ቢውቲ አፋን አረባን ቢየኮ ጫልማቲ ቤክሲ ሰጀዲን ያድ ጅጅረምኒ ኩኒስ አከተር ካንፈቱፍ ጉማቸ መታኪያ ነንታስስ እሺ ፕራይድ Pride Noya Genyo. It's like it's very it's a country full of history and it's something that we should all be proud of. That's all. Nan bone biyasena qabduta utti nan gammad biyikenya kanitti bonu qamnud biyako worrehin beknetti nan beksis. Lamayat. ዋሚቺ መርሳ ሰደፋኒስ ሊቭ ዩር ሌጋሲ ዮካን አሻራ ከሰን ካአ ኤርጋ ኢጆ ጀዱን ዋማሚስ ወጣበጂ በርኩማ ለማፊ ኩዳጃ ሃንጋ ፉልባና ዲግደማ በርኩማ ለማፊ ኩዳ ተርባቲ ቲያካ ጋጌ ፈሙስ ሂማሜራ ዋሚቺ ዳሎተ ለማፋ ኩኒስ ካን ሚኒስተር አሙመን አብይ አህመድ ለሚሌ ኢትዮጵያ ዳሎተ ለማፋ ቢዮታ አዱኛ ገራገራ ከሰ ጅራተኒ ዲየሰን ተውት ያደተናን ኢቲቪ ፋን ሮሞ ኦዱከነ ከለት አንጅማ ተገልገላ ከመሰገልገላ ሰዓት ተኮስም ረጋጭሩ ዳወቹ ረተርገምቱ ከራውዴ ፈኖብራ ቀበነት ጨና ሱሶችን አደኖዳ እንደ ቁልቁሉ ትረኛ ፈያዳፍ ጀሩን ሚኒስተር ሞሜ ዶክተር አብይ አህመድ ገልቺሰን ፋላማፊ ፈላሰማፊ ዱዳ ኦሮሞ ገናማ ወጅኔ ዳተከን ቀቡተውሳ ሆገናን ኢንስቲትዩት ቁረኖ ሮሞ ድርባ ተረፋ ሂመኒ ዱዳኒ ቁልቁልን ናኖ ሰብቻ ዳሎተራ ዳሎተት ደርባ አስገ የትፉ አከቀቡፊ ለሚኒ ሁንዱ ደገሩ አከቀቡስ ዱበተኒኑ ጀማል ነገሶ ሶሶቺና ናኖ ቁልቁሉ ጅረኛ ፎያ ዳፍጀዱ ሚኒስተር ሙሚ አብይ አህመድ ኤገለን ፈላሰማፊ ዱዳ ኦሮሞን ገነማ ናኖ ሳ በልፈራ ትክሱን ኩኑን ሱና ሲንገን ከወል ሲሙተው ኦገናን ኢንስቲትዩቲ ቆረኖ ኦሮሞ በድርባ ተረፋ ሂመን ዳ ኦሮሞኒ ቁልቁልነ ፊሰት ገይ ጉዳጋ ፈላሰምኒ ኦሮሞ ሲጉዳ አላስረት ሩጋዶ በቾዳፍ ናኖሳ ኩኑሱ ከሰት ናኖሳ ኤጉ ከሰት ቁልቁሌሱ ከሰት ኦሮሞኒ ፈላሰመ ጉዳ ቀባ ዱዳ ጉዳ ቀባ ሰፉ ጉዳ ቀባ ኦሮሞ ፊ ኡማማ ከነገርገር ባሱ እንደንዴሱ ሀሪሮ ጭማ ቀባ ኡማማ ወጂን ኡማማ ወጂን ማል ኡማማ ዋቀየ ኡሜ ወጂን ሀሪሮ ጭማ ደቀ ሀሪሮ ከሚ ኦልየጨ ኦሮሞ ብራት ሁንዲዩ ሚደሙን ቀባ ሁንዲዩ በልፈሙን ቀባ ሁንዲዩ ቱራውን ቀባ ኡማማ ኤጉ ከሰት ኡማማ ኮኑንሱ ከሰት ኡማማ ቁልቁሌሱ ከሰት ቁልቁሊና ኡማፊ ኡማማ ወጂን ቀቡ ጭምሱ ከሰት ኤጉ ከሰት ኡማታ ፈላሰማ ጉዳ አዳ ጉዳ ዱዳ ጉዳ ጋወቻ ዱዳን ቁልቁሊና ናኖ ሰብጃ ዳሎተራ ዳሎተት ደርባስ ጌስ እትፉፉ አከቀቦ በድሪባን ሂማኒሩ ሶ ኦሮሞ ናኖ ሳ ቁልቁሌሱ ከሰት ቄሳ ቁልቁሌሱ ከሰት በከጅራቱ ቁልቁሌሱ ከሰት ፈላሰማ ጉዳ አዳ ጉዳ ዱዳ ጉዳ ከቀቡ አድግተ ኦሮሞን ባዲያ ጅራቴ ከለሰ ባዲያ ጅራቴ አዳን አበታም እቲ አዳን ዳይናሚክ ይደ ጅጅረማ አድ በክም ባዲያ ሱ መጋላታ አደም በኩማ መጋላት ይ ጉዳቴ ከና አኩማ ሄ ደቼኑል ፎዳ መልካኑል ፎዳ ቱሉኑል ፎዳ አባኑል ፎዳ ሃቲውል ፎዳ ዋቃዩ ኡማኑል ፎዳ ኩማ ጀደሰና ሴራን ቀበቹ ቀብደ ቀናኒን ቀበቹ ቀብደ ባልፉን ቀብዱ በከቴሱ መጋሊ በከጅሬኛትሜ ቄዳ በኮርማታቲ ደቼ ከነረቁበቴ ከጅሩ ኤጉ ቀብዳ ኩኑንሱ ቀብዳ ሚደክሱ ቀብዳ በልፈት ገቱን ቀብዶቻል ሶሶችና ነው ቁልቁሉ ሙ ሚኒስተር ሙሚ አብይ አህመድን ኤገለመስ ቱም ሰላም ሚለ ሁንዳ ከምበርባዱ ተውስ ይብሰኒሩ ካና ቀውሮሞት ኑቲ ዘካ ነማተኩት ገመቹ ጉዳን ፍራኔ ዱጋዱ በቹዳፍ ዋን ቀምኑ ጉማልቺኔጅር ኦሮሞን ከሚዩ ዋን ከነ ጉማቺኔጅር ስሪት ረትርማ ርማቴጅር አመለ ርማቹ ቀባቻል ቢዮ ቁልቁሎፍተ ቢዮ በሬ ደኞን ቲቦን ኡመቱማ መታሳሱን ቱቲ ገመደ ወሪ አበሉ ቄንሳ ቁልቁሉዳ ቄንሳ በሬዳዳ ቄንሳ አከሲ የደኒ ወልቲሙሜ አዳ ኦሮሞ ከሰጅራም ኩን ኩን ዋሞ ኦሮሞ ከሰጅሮ አንተ ዋሚቸ ሳንደ በርሰንለ አዳርሞ ኦሮሞ ከሳ ከምቡርቂ አንተ አከናማቲ ዝረትርማኔራ ኦሮሞ ከሚዩ ባሊና ረትርማ ርማቻ ጅራ አመለ ረትርማቹ ገቦቻ ሶ ፋይዳንሳ ጉዳዳ አንተ አዱ ኦሮሞ ከሳ ዋንፈ ኦሮሞኒስ ረትርማቻ ከንጅሩ አመለ ባሊና አንደርገገስ ማንጉዶን ሀወኒስ
hayyoonni sirratti hirmaachaa kan jiran waan ta'eef kana oromoon akka oromootti sirriitti fudhatee cimsee ootti deeme gaariidha jedheen fudhadhachaa. Sosochiin magaalaa Finfinnee aara tamboorraa bilisa taasisuu eegalameera. Sosochii mata duree daa'imman giddu seentummaa indaastirii tamboorraa haa ittisnu jedhuun eegalame. Sagantichi irratti afayyaan mana maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee Buzeen Alqaadir, daayirektor olaantuun abbaa taayitaa nyaataa fi qoricha Itoophiyaa Heeraan Garbaa fi qaamoleen hoggansaa isaan biroon argamaniiru. Itoophiyaatti namoonni miiliyoona 5 ol tamboo kan aarsan yoo ta'u, kana keessaa waggaatti namoonni 16,800 ol sababa kanaan walqabataniin kan du'an ta'u barreeffama qorannoo waltajjicha irratti dhiyaatan heerameera. Afayyaayiin mana maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee Buzeen Alqaadir magaalaa Finfinnee jiraattotaaf mijatu taasisuudhaaf hojiileen hedduun hojjetamuu fi hawwattummaa magaalittii yeroodhaa gara yerootti dabalaa jiraachuu ibsani. Magaalaa mijattuu uumaa wantoota fayyaa jiraattotaa miidhaan kan akka aara tamboo mootti suudhaaf qindoominaan hojjetamuu qabaa jedhani. Sosochii magaalaa Finfinnee aara tamboo irraa bilisa gochuudhaaf qaamolee eegalame kanas jiraattonni magaalitti akka tumsan waamicha dhiyeessaniiru. Uummata Oromoo guutuuf as naqamteerra. Labsiin har'a onni irraan labsuu barbaadu dachii Oromiyaa keessatti waraan ijoolleen Oromoo wal ajjeesuun ijoolleen Oromoo teessee ilaa filaamee mari'achuu dadhabuun har'a dhaabbachuu qaba. Yaa sabaa waliin dubbachuu dadhabnee diinaan mari'achuun qaanii guddaa waan ta'eef seenaarraa barannee isa kaleessaarraa barannee uummata keenyaaf nagaa fiduu akka dandeenyuuf waraanni nu haa ga'u, wal nyaachuun nu haa ga'u, wal ajjeesuun nu haa ga'u, harka ol qabannee biyya keenya misoomsuuf waliin akka dhaabannuuf maqaa uummata Wallaggaa, maqaa saba Oromoo guutuutiin labsiif gaaffii koo magaala Naqamtee irraa isinii ibsuun barbaada. Oduuf odeeffannoon keenyatti fufee jira. Gumiin dhaabbilee amantaa bulchiinsa magaalaa Naqamtee dhimma nageenyaa fi tokkummaa biyyaa irratti sagantaa kadhannaa istaadiyoomii Wallaggaatti gaggeessera. Abbootiin amantaa saganticha irratti hirmaatan rakkoo nageenyaa furuudhaaf lammiin hunduu akka tumsu waamicha dhiyeessaniiru. Yaada isaanii waajjira kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Naqamteetu nuuf ergee akka taanutti dhiyaata. Waaqayyo si kadhanna, si waammannaa. Waaqayyoon kan jalattu biyya keenya Itoophiyaaf waan gargaaru nuuf kenne. Anis nan karadha maqaa gooftaa Yesuusiin amma araarri kennuuf haa dhufu. Biyyi keenya Itoophiyaa akka isheen nagaa taatu, dabalataan immoo biyyi keenya Oromiyaa, itti aanee immoo magaalaa keessa jiraannu jijjiirama garaagaraa agarsiisaa jirtu. Magaalli Naqamtee kana caalaatti akka isheen misoomtuuf amantoonni garaagaraa hordofan immoo wal dhiibuu, wal jibbuu, wal amachuu, walirraa fagaachuu osoo hin taane akka amantaa mataa isaanii qabatanii Kiristoos immoo jaalala akka inni ta'e akka isaan wal jaallatanii wal wajjirraan hojii misoomaa akka hojjetan, wal wajjirraan akka jiraatan ergaa kosicha xumuraati. Gammachuu hedduutu natti dhagahame. Sababni isaa har'aa sabni Waaqayyoo mana amantaa adda addaati sabni Waaqayyoo walitti dhufeetu dirree istaadiyoomii Wallaggaa kana keessatti walitti qabamnee waa'ee nagaa, waa'ee walitti dhufnee waa'ee nagaa, waa'ee jaalalaa akka kadhannuuf ta'eera jechuudha. Walitti dhufnee immoo garaa tokkoof yaada tokkoon taane fuula Waaqayyootti kadhanneerra. Oromiyaa keessatti nagaa nuu buusi. Oromiyaa keessatti nagaa nuu buusi. Wallaggaa keessatti nagaa nuu buusi. Nagaa biyya keenyaatiif kadhachuudhaaf wal taanee yoo tokko taane kaleessaa mana keenyatti isa kadhannu, iddoo jirrutti isa kadhannu, waldaa keenyatti isa kadhannu, amma immoo wal taanee waliin dirree kanatti baanee Waaqayyoon araara kadhachuudhaaf Waaqayyoo nagaa biyya keenyaa bade akka deebisuuf, Waaqayyo tokkummaa akka nuu deebisuuf, Waaqayyo jaalala nu gidduutti akka deebisuuf, deebisee Waaqayyo akka nuu ijaaruufidha kan asitti walitti qabne kaayyoon keenya inni olaanaan isa kanaadha. Kadhannaan kuni rakkoo amma mudachaa jiruuf furmaata guddaadha. Furmaanni waan hundumaa kadhannaadha. Furmaanni waan hundumaa sagalee Waaqayyooti. Namni Waaqayyoon kadhatu akkuma kana namni sagalee Waaqayyoo qabu furmaata keessa jiraata. Furmaanni wanta hundumaa Waaqayyoon kadhachuudha waan ta'eef Waaqayyoon kadhachuun bu'aa guddaa akka inni qabutti nama. Dhaabbileen amantaa gochuun kan isarra jiru waanuma macaafi qulqulluun jedhu godhuutu irra jira.
naga bus aku misalnya dua betul misalnya sen termila malah kau setor berat naga war bodis naga war busan misalnya cuma mati kan ini madi memale segala lola segala rakena segala biar dada bodis ada musan tani mana bentar rakan ni kamu dua naga war jalan kesisan itu dua jalan itu semua naga nak kabu namun umfat umfasati umfas rajar kabu terajar. Kad abba tak amanti ti selas wal dan wa kayu kanis elab situ nagenya nagenya fiskat eti nagenya bersifti nagenya ratu ojeti. Yo biji naga ta era, wangeli moto mawa ke juz lalle ba mudanda, biji smiso mudanda, namis naga ti ba egalu danda, karaun dumari yu kanafi yu, abli na manti ge ije ulanan sheng kabdu, namoni afurati, amati, yadati, akasang ga omani, gara tokuma afurati, gara tokuma jalelo bulumma takasan ufanif, kanarati ujeti raun duma. Romni edelefi edeledan oli waqti arfasa kana doto koto koti robajru yerotanu si chmuakadandaw ragalen metrologi ifomsa jrachun himamim busa gonofan oromia gamasatin hojin dursudan balalola rufu malu ittisu hojjeta ma jrachu sabek sisera sisay sorecham barakana kutale biyetti robo waqti arfasa argatan kesetti romni idile da fi idile da olte roba turu ragan institute metrology ethiopia tin yiro garagaratti kenema ture nimul isam romni waqti kana edole tokotokotti roba jiru tumuro waqti arfasa kana fi waqti ganna itti anus akka itti fufu dandum institute metrology ethiopia ti oges raga qillensa haylu naggasa yada qopi adda etv afan romotif kennanin hubachi sanirum halle roba waqti arfasa kuni akkuma ittufufinsa qabaatu ragaleen meteorologii adda addaa kan mul'isani akkasumallee immoo gara walakkeessa lixa biyya keenyattillee amma waqtiin gannaa dhufaatiin jira waan ta'eefi roobni kuni ittufufinsan akka ittufufeeto roobudha jechuudha kan ragaleen meteorologii adda addaa argisanii akkasumallee immoo darbee darbeeto roobni cimaan balaa lolaa geessisuu danda'u akka mudachuu danda'urree ciminaan taateewwan haala qilleessaa rooba kennaniif haala mijataa uumanii itti fufiinsa waan qabaataniif cimina waan mul'isaniif isa kanaatiif roobni cimaa ta'erree sa'aatii 24 keessatti kan miiliimeetira 30 ol ta'u galmaa'uu danda'a roobuu danda'a isa kanaatiif hawaasni keenya eeggannoo barbaachisaa gochuun gaariidha. Rooba cimaa roobuu maluun lolaadhaan balaa dhufuu danda'u ittisuudhaaf hojiileen garaagaraa hojjetamuu jalqabuu kan himan immoo hoogganaa itti aanaa buusaa gonofaa Oromiyaa Dr. Maalicha Loojetiin. Hojiilee hojjetaman sakkat ta'uunis dhimma waqtii kana keessatti raawwatamaniidhas jedhan. Daa'ikiiwwan hojii kana yeroo bona hojjetaman turan sun akka inni jalaan cabne haaraas hojjechuudhaan qindeessummaa dameelee kenna kan godinaalee irra jiraniif aanaadha walitti hidhataniitu bakka duraan adda ba'aniif dabalataan illee. Lolaan uumam jedhanii ittiin sodaatamsan keessatti bal'inaadhaan hojjetamaa jiranii jechuudha. Kanaaf hojii sakatta'iinsi balaawwan kana guyyaa guyyaaniin hojjenna. Hojii duraan akeekkachiisaa lafoo saaxilaman keessatti roobii haala roobaa hordofuudhaan haala uumamuu lolaa hordofuudhaan uummatii dafeetiin keessumatti lafa teessumisa mijaa hin taane uummatii yeroodhaan gara lafa nagaa qabeessaattii fi tabbisa ol ka'aa ta'etti muuf akka godhu. Evacuation plan isaanii qopheeffataniitiin bal'inaan irratti hojjetaa jiraniin gama biraatiin ammoo yoo dubbiin sadarkaa sana ga'u ta'e gaafa ammoo dubbiin sadarkaa sana ga'ee jala ba'uun barbaachis ta'e haala roobaatii fi lolaa sana hordofuudhaan uummatni akka naannoo san gallakkisee ba'u qabeenya isaatii fi horii isaa nama isaallee ijoollee isaallee hundi qabateetiin ba'u hojiin akeekkachiis duraan kennamaa fi. Hawaasnis balaa lolaa sababa rooba cimaatiin mudachuu danda'uun akka hin miidhamneef hubannoo uumuudhaafis hojjetamaa jiraachuudha ibsan. Hubannoo qabsiisuu barsiisuu fi keessumatti pirootekshiin irratti ittisuu irratti waan inni hojjechuu qabu bal'inaadhaan barsiisaa jira jechuudha. Chaaneloota kan hundatti fayyadamne akkasumas qaamalleedhaan caasaan kennalleen gad bu'ee nulleen haalli itti. Karoora plan contingency and preparedness plan jedhaman haalli itti gabbuunee deeggaru qabaachuu isaaniitti yoo karoorfatanii uummata waliin mari'atanii eeriyaa jiru eeriyaa saaxilameetiin jiru adda baafatanii karoorfataniitiin irratti hojjechuu isaaniillee gad buuneetiin supervising goona hin deeggarras. Uummanni waqtiilee roobni cimaan itti uumamuu danda'utti yeroo kamiyyuu caalaa odeeffannoo kennamu hordofuudhaan of eeggannoo cimsuu akka barbaachisus dhaamameera.
ከሮሬ ኢትዮጵያ ዲጂታል አድግደም ድግደም ሸንድ ንግደ ብየት ጨሱ ከሰት ጌውላና ከንጉማቹ ተውን ሳብሰሜ ኢትዮ ቴሌኮም ፊ ሚኒስተር ቴክኖሎጂ ፊ ኢኖቬሽኒ መልካይና ከሮረቻ ቲፊ ቱምሰራ ኤገሙ ጉማቻ ጅራቹስ በክሰኒሩ ከሮራ ኢትዮጵያ ዲጂታል አምልኬ ሱድ አፍተያጅሎ ተውጅማተ ዲጂታላት ጨሱን ሙርቴ ሳታውን ሲብሰሜራ አበባዮ ከፈኒ ሞትማን ኢትዮጵያ በቲገር ስርነ ዲጂታላት ጨሱፍ ከሮር ተርሲማ ኢትዮጵያ ዲጂታላ ድግደም ዲደሚሽን እየጡ ቀበተው ጅታጅራ ከሮር ዲጂታላ ከናን ሞትማን ሚሶም ሁንደገለሳ ፊሰፈሰ ትፊንሳ ቀቡን በረነ ሚልኬ ሱፊ ዱጎም ሱፎቻ ጅራጁድ ሚኒስቴር ቴክኖሎጂ ፊ ኢኖቬሽኒት ሆገናን ግድጉለ ዳታ ቢዮለሳ ተሊላጥ ላይ ከኒማን ካየን ተርሲሞ ዲጂታላ ኢትዮጵያ ሚሶማ ድነግዴ ቢየቲ ከዲጂታልና ከገፈመታይ ሚሶማ ቢያቲ ሳፊሲ ሱዳፍ አከስመስ ለሚ ሁንደ ካናመት ጉዲኖ ለሚ ሁንደ አመት ኮቹደን በዳሪኖ ቢያቲ ገልማንገባፍ ካይንሳ ኢትዮ ቴሌኮም ተገናው ለናንታ ጅለማምልቶታ ቡተረሳው ለነገመሳንን ተርሲሞን ኢትዮጵያ ዲጂታላ ድግደም ዲደሚሽን ይወጅሮ ወላጅሮኩኒ ሚልካይ ቦድ ቢያቲ ታጅልከነው ማርቱ ከራስርን ዲጂታላ አከተይፊ ስርን ማኑዋሊ ሀፋ ከደሞ ይፍሰን እኛማ ዲጂታላ ዮካን ዲጂታል አይዲ ሰጀኑ ወረቅን ረከይ ሰንጅሮ ወረቅን ሰይና ታጀቻለ ይሮቁ ሰጩ ደበለቴ ቧን ስርን ዲጂታላ ቢያ ፊለም ይለፍ ቀቦላና ከተይዘብሰን ፈከኛ ሱቂ ቀቦቴ ነመን ቀቦቴ መነከይሳ ሱቂ ቸቁፌቱ ዶዋጅረ ይፍሳረቅ ዲጂታላ ወዮቴ ሲፍ ማልፈየለ ያባ ሱቂ ከናት ዮሙኒ ሞኒ ሱቂ መከከይሳ ዳበታ ቢሊ ኢትዮ ቴሌኮም ይከፈሉ በርባዱ አስመዳ አበተ ከፈልታ ነገሄንስ አስመት ሲሩፋ ወጂከ ዘሲኒ ነጀታ አሲኒ ሲኖጀታ ይሰጀሩ ዮኒ ሰበርሲሰ ሰልባር መጥበተቻ ኮስቲ ህርሱ ቁልቁሊ ነፍዱ ረሬ ደርቤ ኢትጋፈተሙማፍ ኢፍቶሚ ነፍደ ሚልካይነ ተርሲሞ ዲጂታላ ዲግደም ዲደሚሽኒ ከናፍ ዳብሌ ሞቱማ ጋራጋራቱም ሳ ከጅራኒ ሲመን ቃምኒ ወጂከነ ወጀት ቃማ ባየራ ሚንት ኢሰተኮዳ ዮከን ኢምፕሊመንተሮን ኢሳንጀራማን ሚንት ኢሰተኮዳ ካሶመርስ አርቲፊሻል ኢንተለጀንሲ ተይለን እንጀራ ወጅሮለን ሙርታን አርቲፊሻል ኢንተኮጅሩ ኢሳንኩን ዲጂታል ኢትዮጵያ ካና ካልማንጋውደፍ ሆጂ ወረገገሰን ወረሆርደፈኒ كون ايتيفيا فان روموتي فلتني وان رالتنيف قد داقل توماسن ينجننم قون نغنى بركناتي فتاون يروداني ياتشا في جراتشو قونا مبلتون بلچين سمقالا شگر هماني تاو دبلتي قلتي ون قونا براو يروداني قونا مبلتو تبراك قو هجيتا ما جراتشو واجرر قونا مقالي تيبيك سيرا مزاين ماما قباسا قدسا قندسي ሚልካይነ ደሚቆና ከሰቲ ዲኤሲን ገልቴ ወኒ ሙርቴሳዩ ተው በረከነ ጣውን ድርሴ ዲያቹፊ ቁናን ቡልቶኒ መጋለ ሸገር አና ቱሉ ዲምቱ ጣው ፍደቻ ጅረን ዱብስ ንሂመኒ ጅሩም በረከነ ከሰውፎ የጉዳ ቀባ የሮደኑ ገለ ኢርገቢተነስ ኤንፒኤስ ፊቦራኒ ጀተ ኮደብሬ ሬሳ ካናፋ ማሲሞ ጉያራግኖ ጣው አዲ ፍደሳይ ረዋንቴፍ በረ ደብሬ በረከነ ጅጅራ ጉዳ ጅረን ጅራከያ በረ ደርቤ አማ ጣው አርገቹዳፍ ባዬ ቧጬ ጉዳቱ ትሬዩ ኢሳኑ ገቲን ጣው ባዬ ኦልካአ ትሬ ባራናገሩ ኩንታለ ተኳማ ኩመሳዲ ካንካንካንንጫለ ገራገሩማን ገቲ ባዬ ወሊንግቱ ባዬ ከምባራና ባዬ ፎያ ኡማራ ኮሊንግሩ ሳአዲናኑ ገለጅራ ማዳበራን መጋለ ሸገሪቲ ቆነገና በረናቲ ለፈክታር ኩመሰዴ ተማውል ሚሶም ሱፈጀ ተማጅራቹ ከኒመን ኢትጋፍ ተማዋጅራቆና መጋለቲ ዶክተር ሂንጋ ቦርዶፋ ካናፊስኮፒን በርባቺ ሱታስፈማጅራቹ ይፍሰኒጅሩም ዛካታ ካሮረ ከኛቲን ለፈካሮር ፈንረት ሄክታር ኩመሰዴ ተምተቆፍ ድብሸኒም ሶዶሚሸንረት ካራ በርባቺሱን ኦልሞስ አመን ወርከ ከንገይ ገራ ኩምታለ ድበተቆፊ ኩመዲበተቆፍ ሸንተማ ኖርካ ጋይ ጅራዋንቴ ፍራኮይ ባይ ይራኮን እንጅሩ ሰኝኒስ ሙ ደበለታን ትዲ አቸ ጅራዋንቴ በረካና ጣውን ደልደልቶ ተሴራና ላህር ከገሉን ሀንቂን ያከይኑ መምኔ ቆና አምቡላን ከፈልቲ ባንኪ ትራወቹን ነገ ሄዳና ከፍደቱ ታስፈሙኒ ሲብሰሜ ጅራም አንጎዱ ከነቅንዴ ስነቲስ ጣውን ኩንታለ ኩመሰገል ተማዲ ሃቴ ቆና አምቡላ ፍራብ ሰማጅራቹ ኢትጋፍተምቱ ዋጅረ ወልዳሌው ጂ ገምታ መጋለ ሸገር ወይን ሼት ግዛው ሂመኒ ጅሩም ጣውን በረካና ከነደሰ ጎዱ አከብያቲ ሳለም ጀታ ኡመሜን ዱርሴጣ ኦንቆናምቡላን ንብረጋው ቆናምቡላ ብረጋውንሳ ዋንጋሪ ጠጅቹን እንደንዳ
kanaan ala galteewwan kan biroos kan akka keemikaalota garaagaraa akkasuma sanyii filatamaallee bara kana nuuf kenname naannoo kuntaala 1,066 nuu ramadame hanga ammaatti qonnaan bulaa harka kan ga'e naannoo 457 qonnaan bulaa harka qaqqabeera jechuudha. Raabsaa bara kanaa kan adda godhu tuttuqqii garaagaraatiin alatti qonnaan bulaan baankitti qarshii galfatee yookiin immoo siistamaan qarshii galfatee xaa'oosaa akkuma argitan yerootti kan fudhatu ta'uusaati. Qisaasama garaagaraatirraa illee bilisa ta'ee akkaataa amma arginu kanaan qonnaan bulaan xaa'oosaa yerootti kan fudhatu ta'uusaati. Akka biyyaatti bara kana qonna gannaatiif xaa'oon kuntaalli 1,194,000 bitamuudha ragaan ministeera qonnaarraa argame kan agarsiisu. Xaa'oon bitames kan bara darbe dhihaate kuntaala 1,505,000 akka caaluudha kan ibsame. Daawwattoota gara oduu biyyaalaatti arganneetti yeroo cinu immoo ፕሬዝዳንትን ራሽያ ቭላድሚር ፑቲን ዳወና ውጅቲፌ ቻይና ደቀኒ